Sana jijjiiruutti hin jira. Yoo waraanni mootummaa si ajjeesee reeffa kee gotote sirrii miti. Sana jijjiiruuf hin qabsaa'aa jira. Ani immoo isa ajjeesee yoo reeffa isaa gotote kan biraatu anaanis sirrii miti jedhee dhufa. Akkasuma akkas miti. Kanaafuu nurratti dhaabbachuu qaba. Reeffi kabajaa qaba. Huccuurra buusaa. Abbootiin amantaa Islaama haa ta'u, Kiristaana haa ta'u, Waaqeffataa haa ta'u, amantii kamuu haa hordofu, saafuu Oromoon namaaf qabuun haasaa awwaalaa. Yoo awwaaluu baanneeyyuu unumaaf magaala kana keessa jiraattu moo hin jiraattan? Bor ganama akkam ta'a? Akkam ta'a mee natti himaa? Mee dhiisaa iyyuu ayyee sin jibbisiisee sin hidhaa ture sin reebaa ture kanaafuu hoo reefisaa lafatti haa baduu jette. Lafatti badee inni dhaga'a waan ta'aa jiru. Dhaga'aa jiraa? Dhaga'aa hin jiru waan barbaade saree nyaachisi waraabessa nyaachisi. Bifa haaraatiin qindoome kana keessatti immoo ajajaa zoonii godhanii addaan qooda yeroo darbe rakkoodhaaf kaa'amte sanaa diiganii humna gamaa gamanaa dhufu kallattii arfanuu dhufu gara Finfinneetti deemsisuudhaaf daandii bareedaa akka saaqamu haalli mijate ture. Garuu yeroo kana gadi deebi'amee immoo dhimmi jaarsanii waan dhageenye dhimma jaal jireenyaa waan dhageenye qabna jechuudha. Kanaaf murtoon akka dhaabaatti itti laatame jara kana to'achuun ni rakkisaa, diina diina jedhame jedhame haala kana akkamiin guutuutti naannoo sana keessatti irra aanamee qabsoo kana guutuutti toora tokkotti deebisamee deemama. Jaal Jireenyaaf yookaan immoo sanyiif jireenyaadhaan dhumatti sanyiif jireenyaadhaan Akka dhaabaatti maal jettanii? Maal jedhu uummanni isaa beeku har'a maqaa dhaabaatiinis qabsaa'aadha jedhamee namni daldaluu danda'a. Isa kanarratti maal jedhe murtoo waliigala dhaabi jedhu. Akkamittiin dandamata waraanni kun jette jennaan akkatti dandamatu yoo himate warri akka dandamatu hin feene immoo sana counter gochuu irratti hojjeta siin jedheen ture achuma na deebisaa jirta malee jaal daandii jara kana zooniin saddeettanuu irratti walii galee erga quunnamtii diinaa qabaatanii sadarkaa kanatti deemanii carraan kennameefii ture atuu zoonii sana qopheessite mitiire carraan kenname suni Waraanni achi jiru suni seeraan isaan tohate, zooniin isaan keessa jiran immoo ajajaa zoonii gidduu galaa Jaal Abdii Dhugaa jala jiru waan ta'eef achitti of akka gabaafamu jedhamee ture jechuudha. Sana hin goone waan ta'eef erga sana hin goone inni itti aanu waraanni bobbaa fi kallattii dhaqa. Bobbaa fi kallattii waraanaa sana asirratti akkasi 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 jechuun hin barbaachisu. Dubbiima akkamitti dandamataa jettee sanaati waan ta'eef akkatti kana fixatus beeka. Carraa kenniteefi dhugaa jirtu dhufee akka jaalaatti taa'ee seerri waan isa gaafatu seeraan gaafatamee gaafatama seenaa jalaa bahuuf seeraan gaafatamuu wayya. Kana godhatee xumurachuuf erga didee kallattiin kaahame suni kallattii bobbaa waraanaati. Kan zoonii hundaa. Kallattii bobbaa waraanaa kana immoo akkamittiinidha? Eessa taa'ee? Maal ittiin jettu? Maal jedhamee? Akka dhaabaatti murtiin jiru maal fakkaataa? Yoo jedhe murtii dhaabaa miidiyaa irratti miti kan odeeffamu. Murtiin dhaabaa erga hojiitti hiikamee jaallan bobbaa kallattii kanaa fudhatanii akkaataatti rakkoon kun furamu erga furanii ka'aniiti rakkoon sun furameera ibsamuu danda'a. Maaliif carraa kenname quba qabda waan ta'eef. Situ walitti nu qabaa ture waan ta'eef. Waraanni hundi isaa achi keessatti nyaapha quunnamuu hin danda'u, gowwoomfamaan jiraachuu danda'a, wallaalaan jiraachuu danda'a. Gatii ramaddiin isaa immoo achi ta'e ka achi taa'aa jiru jiraachuu danda'a waan ta'eef suni akkaataa jaarmiyaatti dhuunfatu jedhamee itti himamee jaarmiyaatti dacha'aa jira. Kan jaarmiyaatti dacha'uu didee cichee hojii madiinaa sana galmaanan ga'a jedhe immoo akkam gootu yoo jette ta'e akkas goona hin jenneen. Akka goonu gochaa jirra waan ta'eef. Akka goonu yeroo gabaabaatti gaafa fixanne innus garatti citu qaba. Guyyaatu deebbii kennaa siin jechuun. Ayee egaa mee Haasaa gara oliitti dubbatan keessatti dhimma fonqolchaatiin waan wal qabatu tokko kaastanii turtanii. Dhiyeenya kana dhimma fonqolchaa wal qabatu dhaaboleen adda addaa keessumaa jaarroliin namoonni gurguddaan abbaanuu ta'anii kana nutti yaadaa jiru waan jedhu tokko Abiy kaasee ture jechuudha. Gama biraatiin immoo mootummaa ce'umsaatii fi roadmapii waan jedhu tokko qaamolee adda addaa yeroo dhiyeessanii fi warri Ameerikaa namoota yeroo isaan dubbisaa turan dhageenyeerra tarii gama kanaan akka dhaabaatti wanti jiru isin beekuu dandeessu. Akka waliigalaatti inni isin amma hin jiru jettan fonqolchi mootummaa Abiy Ahmed haasaa sanaa kan ce'umsaatu dhiyaatuuf deemaa jiru kana gara fonqolchaatiin kaasee namoota Oromoo mootummaa Oromooti jedhamu sana ittiin soraachisuu fi ittiin kakaasuuf immoo namoota sana ittiin qabachuuf moo maal yaadeeti? Maaliif jennaan namoota kana miti waan xiqqoo hawaasa ganda keessaatii fi waa dubbatan iyyuu yeroo itti ajjeesu agarra. Dhimma sanarraa maalirraa ka'eetu dubbate? Hiikoo maalis qaba? Gama keessan. Egaa ani hangam beekutti Itoophiyaa keessatti fonqolchumti yaalamuu fi namni walitti dhufee mari'ate jira yaadu hin turre illee. Sobni egaa aadaa siin jedheera namticha sanaaf. Sobni aadaa qofaa immoo miti, sodaan immoo qaama. Sodaataaf dabeessa sagal du'aa oolu. Arginee maddiinsaa qalaa'ee luqqa'ee dibataan qabee taa'aa jira. Hanguma ani ilma Mangistuu natti fakkaata siin jedhe beektaa. Akkasumatuma fakkaruuti qilee bu'uuf deemu hanga Mangistuun ga'e sana iyyuu waan ga'u natti hin fakkaatu. Namni kun hidhiin itti luqqa'ee, fuulli itti luqqa'ee, arrabni furdatee dhukkubsataadha jechuu dandeenya. Namni kun sammuudha dhiphata taate. Dhiphina isaa sana yeroo tokko tokko gadi baasee yeroo haasa'u sobatti jijjiirratee waan hafuura baafatu itti fakkaatu dubbata. Ati mee nama kana nagaa jechuu hin dandeessu Jaal Daandii. Nama meetira 50 abaaboo dhaabeenii akka biyya Itoophiyaa kana keessatti lafa magariisa akkasii kana keessatti namni mushurraan iddootti suuraa kaatu hin qabdu waan ta'eef meetira 50 dhaabeenii kana namni naa ajaa'ibsiifachuu dide nama jedhu akkasii saayikoo nama akkasiiti namni kun waan ta'eef abbootiin keenyi tokko tokko fonqolcha uumuuf walitti dhufan. Hin argu iyyuu titingni isaa too fonqolchi irratti gaggeeffama. Fonqolcha warri gaggeessuu danda'u walii galee immoo jira yoo itti iyyuu gaaffii biraa. Naafi soba Abiyyii kana akka itti hiiktutu hin jiru. Nama daataa sobu, nama bara durii xiyyaarri faa dhufe jennaan sanduuqa reeffaatti godhanii deebisanii jedhee daataa nama sobu akkasii, nama yeroo jalqabaaf anatu sana hojjete, ana kanatu kana hojjete, erga ani dhufee sun ta'e, erga ani nama rakkina gad aantummaa akkasii qaburraa wanti ati eegdu oduu akkasii akkasii. Mootummaa ce'umsaatu turuu fi namoota fakkeenyaaf akka Gadduu faa, akka Yilqaal faa, akka Lidatuu faas waa dhiyeessaa turan. Warri suni waan barbaadan itti fakkaate dhiyeessuu ni danda'u. Lidatuun amma yeroo hedduu afaan Amaariffaa maxaatu fedhee waa babarreessaa turetu ture. Waan isitti fakkaate rakkoon Itoophiyaa akkaataa kanaan furamaa jedhe. Mataa cufoota isaa immoo walitti fidee gara kitaabaatti akka barreessaa jiru wayii tokko. Waan akkasii akkasii jedhe. Suni Ameerikaa waliin waa'ee mootummaa ce'umsaati dubbatan moo waan biraatii waan biraa. Abiyyi namoota akkasaati qaba. Namoota sammuun dorrobaa homaa tokko hin yaadne. Namichi paarlaamaa keessa taa'ee mugaa ooluu jechuudha. Warra kanatti dhufee odeessa. Maaliifii jedhee kan gaafatutu hin jiru achi keessa. Namni maaliif kana jette? Kuni sobaa nama jedhutu hin jiru. Sobni suni isaaniifuu hirameetudha hojiitti hiiku. Gadi bahanii maxxansu. Akkasittidha jiraatu waan ta'eef. Warra soba akkasii irraa fuudhee oomishee maxxansee nama burjaajessutti haasa'a beeki. Nuti immoo ija keenyatu miidiyaa irra jira waan ta'eef arguu hin oollu, akkatti ijaaf gurra qabannutu hin jiru jechuudha. Ni argina. Ituma qaanofnu ilaallaa jechuudha. Kanarraa kan hafe waan biyyittii keessatti deemu, maaltu deemaa jira, akkamitti deemaa jira, akka ABO bootti maal quba qabdu, Waan quba qabnu immoo quba qabna. Hireen Oromoo impaayera Itoophiyaa akkasitti bututte kana keessatti bor maal ta'uu qaba? Naannoo impaayerittiitti isa qawwee hidhatee jiruu fi isa akkas siyaasaa wal ijaaree jiru gidduutti Oromoon maal baafachuuf deema isa jedhu irratti hojjenna waan ta'eef dirqama waan naannoo keenyatti ta'u beekuu dirqama. Isa kana kan nama yaaddessu, isa kana kan ani beekuu qabu. Yoo hireen tokko impaayerittii keessatti carraan wayii akka bara 2018 argame, Oromoon maal ta'uu qaba? Eenyu faatu jira? Qaama siyaasa impaayera Itoophiyaa keessa isa qawwee qabus haa ta'u, isa qalama qabu. Kana kan si yaaddessuu qabu, kana kan ati hordofuu qabdu, kana waliin kan ati micciiraa ooltu. Inni kun jiguudha qabaa jechuudha gabaabaa dubbii. Yeroo inni jiguu kan dhufu maalidha? Namoonni nama yaaddessu. Jiguun isaa immoo akkamittiin jiga? Warra qawwee jigsa moo warra siyaasaa jigsa? Mootummaa ce'umsaatu dhufa moo mootummaa waan baay'ee jira jechuudha. Provisional, transitional, waan barbaade iyyuu haa ta'u. Maaltu itti aanee ta'a warra akkasitti mootummaa kana jibbu? Mootummichuu qaama achi keessatti akka du'ee irraa biqilu. Akka warri kun Tigireen gaafa duute keessaa biqilee jechuudha. Keessa isaarraa waan biqilu qabaachuu danda'a. Kana ka qophii ati gootuu fi waa'ee naannoo kee jiru kan ati beektu. Kanaaf fonqolchi Itoophiyaa keessatti Abiyyi haasa'u hin turre. Jiraachuu dhiisuus mala, sichitti jiraachuus mala. Mootummaa ce'umsaa warri Ameerikaa tolchuuf hojjechaa turanii quban qabu. Wanti haasa'amaa ture jira. Ee, sadarkaatti dhaqanii milishaa gandaa haasofsiisuuttu ambaasaaddaroonni Ameerikaa yeroo socho'aa turan immoo argineerra. Qaamni suni mootummaa sana hanga sadarkaa gandaatti dhaqee haasofsiise qofaa miti. Isa hidhates isa hin hidhannes mootummicha mormuu isaa haasofsiisaa ture. Waan isaan jedhantu jira sana asirratti akkas jedhame isa jedhu ABO waan isaan waliin haasa'e asirratti waan haasa'e. Waan ta'uu qabu achi keessaa isaaf hin fudhata. Waan hin taane immoo hin ta'uu fi hin fudhatu. Eenyuyyuu yoo ta'u. Waan nuun taane bakka isaan jiranitti kaleessas dhiisnee deebina. Kanaaf wanti haasa'amu hundumti isaa waan dubbatamu. Garuu ifaa fi bilisa ta'ee kan diida jiru, wanni Abiyyi sobu sobasaa akkatti soba mitii jettee mirkaneessuu dandeessutu hin jiru. Namni daataa sobu isa kana ni sobee hin sobne akkatti jiru. Ayyee, egaa achumatti deebinaa. Torbee darbe kana haaromsa diinagdee jedhee mootummichi gadi baase keessatti gariin humna bittaa maallaqaa gadi buusee kan jedhanii, gariin immoo guyyaatti floating exchange rate kan jedhu guyyaa guyyaan maallaqni geeddaramaa kan jedhanii kaasan tu jira. Sanaan wal qabatee garuu jijjiirraan maallaqaa doolaara ol ka'uudhaan guyyuma sana gatiin dhagaa biddeen gogaatti yeroo dabale agarra. Qaala'insa kanaan dura ture isaan lakkoofsa gadi buusanii daataa sobdattanii 19.9 gadi fidan kana deebisee yeroo ammeessantu agarra. Deeggarsa kun hundumtuu kan taasifame ammoo deeggarsa IMF fi World Bank irraa liqaaf deeggarsa argatan irraati jedhama. Kanaaf deeggarsii fi liqii naannoo sanarratti argamu tokko akkuma Abiy Ahmed fa'aa akkuma kaleessaa IMF fi World Bankiin warra kan dhiyaate jedhanii arrabsaa turan ejjennoo sana qabaataniiru. Erga argatanii immoo wanni isaan argatan kun uummata ni fayyadamoo ni miidhaa, eenyuun irra gargaaruuf wanni asitti dhufame kun? Baay'ee isa kana egaa silaa warri profeeshiniin isaanii gara ikoonoomii fa'aa ta'e yoo dubbatan irra bareeda. Ani haguma natti fakkaate yoo irraa jedhe, floating currency exchange rate'n yeroo hedduu infleeshinii hamaadha fida biyya keessatti. Amma biyyittii kana keessatti wanti ta'e money devaluationii, sila devaluationiin hin dhaabbata. Haga devaluate godhu exchange rate'n doolaara waliin 50 ta'uu, 100 ta'uu, 150 ta'uu fixed ta'a. Amma kun floatidha godhe. Kun abbuma fedhee murteessa. Gabaa to'achuutu hin danda'amu. Silaa gabaan kan inni hundaa'u oomisha irra dhaabbateeti. Biyyittiin immoo oomisha hin qabdu. Oomisha exchange rate yookaan immoo dollar against dollar biyyittiin inni kunis soba irratti kan inni ijaarame jaaltan. Uummata miiliyoona 26 sanaa oltu beela irra jira yeroo jedhamee dubbatamutti qamadii biyya alaatti ergaa jirra. Namni irra deddeebi'ee akkamitti akkas ta'a, waan kun nuu ifuu didee yeroo jedhutti, kana jechuun keenyi qamadii silaa mootummaan waa nu gargaaru biyya alaarraa bitee fidee nutti gurguru asumatti itti gurguruu barbaada. Exportiin keenya. Kanaafi wanni float godhu suni hin dhaabbatu jechuudha. Murtaa'aa miti. Gabaa to'achuu mayyuu hin dandeessu. Adeemsa keessa biyyittii keessatti maallaqni gatii dhabuu qofaa osoo hin taane, gatii dhabeellee erga gatii dhabee gabaan to'atamee iddoo itti inni itti dhaabbatu, fixed iddoo inni itti dhaabbatu sun hin jiru waan ta'eef, birrii har'a kumtaala 2 baattee gabaa dhaqxeetu daabboo tokko bitte. Borummoo kumtaala 3 si gaafata. Iftaan immoo kumtaala 1tti gad deebi'a. Achii immoo kumtaala 4 baattee gabaa dhaquu si gaafata. Jijjiirama. Jeequmsadha fida. Yookaan crisisii isa jedhu, economic crisisii fida. Yeroo haasa'an immoo itti qophoofne, ittiin qophoofne beeki, bara yeroo dheeraan liqaa kadhattuun egaa kadhataa oolte weeddisaa daakte dhimitiire itti qophoofne siin jetti jechuudha. Yeroo dheeraa kadhataa turte. Jarri kun yeroo kadhataa dhaqxetti gatii bittaa maallaqaa against dollar akka gadi buusantu haasa'amaa ture. Walaasaa turan. Walaasaa walaasaa turanii 65 gooneetu 65 irraa immoo suuta suuta dabalaa deemnaa jennaan didame jechuudha. Biyyittiin dinagdeen laamshofteetti. Dinagdeen laamsha'uu ishee kan ilaaltu immoo barsiisonni yuunivarsiitii dormii bulaa jiru beeku. Dinagdeen laamsha'uu ishee kan arguu jirtu immoo namni waajjira mootummaa adda addaa keessa hojii hojjetu mana kiraa waan kaffalu hin qabu waan ta'eef, idduma waajjira hojjechaa oolu rafaa jira jechuudha. Dinagdeen laamsha'ee akkaataa kanaan jiru kuni parsantii hangasiin immoo guddataa jira siin jedha. Ifa daataa soba warri kun inni hin jedhu irra deddeebi'ee kanaaf jechuudha. Namni hedduun hojii mootummaa keessa hojjechaa ture miindaa argachuu dadhabee har'a gad deebi'ee kophee haxaa'utti jira. Hojii dhabee waan kophee irraa argatutu irra qoonqoo banamte duuchee bulaa jechuu, waan inni mootummaa irraa argatu caala. Mootummaa sadarkaa sanatti kufee biyya kuffisee jiru kana maallaqa devaluate godhaatii liqaa sinii kenninaa ennaa jedhanii, yeroo dheeraa kadhataadha ture malee maallaqni devaluate akkaataatti ta'u sanayyuu ikoonomistoota fidanii irratti qopheessanii irratti mariisisanii akkaataa kamiinuu devaluate isa goonaa jedhanii itti yaadama. Liqaan sun dhibe, biyyi immoo jigaa jirti. Foreign exchange ratein isaanii wanni isaan kaazinaa keessaa qaban yeroo hedduu torbee lama fa'aa jedhamanii. Kanaaf dhaqee warri Ameerikaa isa shutdown pointii jettee yeroo mootummaa wal dhabee booddee garuu revive godhanii dhufanii sana silaa malu qopheessine rakkoo akkaataatti dinagdeen kufe kana keessaa bahuu dandeenyu biyya alaatti ergaa jirra. Namni irra deddeebi'ee akkamitti akkas ta'a, waan kun nuu ifuu didee yeroo jedhutti, kana jechuun keenyi qamadii silaa mootummaan waa nu gargaaru biyya alaarraa bitee fidee nutti gurguru asumatti itti gurguruu barbaada. Exportiin keenya. Kanaaf wanni float godhu suni hin dhaabbatu jechuudha. Murtaa'aa miti. Gabaa to'achuu mayyuu hin dandeessu. Adeemsa keessa biyyittii keessatti maallaqni gatii dhabuu qofaa osoo hin taane, gatii dhabeellee erga gatii dhabee gabaan to'atamee iddoo itti inni itti dhaabbatu, fixed iddoo inni itti dhaabbatu sun hin jiru waan ta'eef, birrii har'a kumtaala 2 baattee gabaa dhaqxeetu daabboo tokko bitte. Borummoo kumtaala 3 si gaafata. Iftaan immoo kumtaala 1tti gad deebi'a. Achii immoo kumtaala 4 baattee gabaa dhaquu si gaafata. Jijjiirama. Jeequmsadha fida. Yookaan crisisii isa jedhu, economic crisisii fida. Yeroo haasa'an immoo itti qophoofne, ittiin qophoofne beeki. Bara yeroo dheeraan liqaa kadhattuun egaa kadhataa oolte weeddisaa daakte dhimitiire itti qophoofne siin jetti jechuudha. Yeroo dheeraa kadhataa turte. Jarri kun yeroo kadhataa dhaqxetti gatii bittaa maallaqaa against dollar akka gadi buusantu haasa'amaa ture. Walaasaa turan. Walaasaa walaasaa turanii 65 gooneeti, 65 irraa immoo suuta suuta dabalaa deemnaa jennaan didame jechuudha. Biyyittiin dinagdeen laamshofteerti. Dinagdeen laamsha'uu ishee kan ilaaltu immoo barsiisonni yuunivarsiitii dormii bulaa jiru. Dinagdeen laamsha'uu ishee kan arguu jirtu immoo namni waajjira mootummaa adda addaa keessa hojii hojjetu mana kiraa waan kaffalu hin qabu waan ta'eef idduma waajjira hojjechaa oolu rafaa jira jechuudha. Dinagdeen laamsha'ee akkaataa kanaan jiru kuni parsantii hangasiin immoo guddataa jira siin jedha. Ifa daataa soba warri kun inni jedhu irra deddeebi'ee kanaaf jechuudha. Namni hedduun hojii mootummaa keessa hojjechaa ture miindaa argachuu dadhabee har'a gad deebi'ee kophee haxaa'utti jira. Hojii dhabee waan kophee irraa argatutu irra qoonqoo banamte duuchee bulaa jechuu, waan inni mootummaa irraa argatu caala. Mootummaa sadarkaa sanatti kufee biyya kuffisee jiru kana maallaqa devaluate godhaatii liqaa sinii kenninaa ennaa jedhanii, yeroo dheeraa kadhataadha ture malee maallaqni devaluate akkaataatti ta'u sanayyuu ikoonomistoota fidanii irratti qopheessanii, irratti mariisisanii, akkaataa kamiinuu devaluate isa goonaa jedhanii itti yaadamu. Liqaan sun dhibe, biyyi immoo jigaa jiru. Foreign exchange ratein isaanii, wanni isaan kaazinaa keessaa qaban yeroo hedduu torbee lama fa'aa jedhamanii. Kanaaf dhaqee warri Ameerikaa isa shutdown pointii jettee yeroo mootummaa wal dhabee booddee garuu revive godhanii dhufanii sana, kuni akka ikoonoomii akkasiiyyuu miti malee gara cufamuuti jechuudha. Waan hunda waan kafalu dhabee harka maratee taa'uuti gahe waan ta'eef, dirqama waan baankiin addunyaa fi International Monetary Fundiin sun jedhe fudhachuun dirqama. Gaafa fudhatanoo nama sobuu immoo barbaadu beekta. Gabaa to'anne, waan silaa malu qopheessine, rakkoo akkaataatti dinagdeen kufe kana keessaa bahuu dandeenyu road mapii isaa tolfannee dhufnee jedhaniitu buleema maal ta'e, isuma waliin argite sana. Daabboo bituutu dadhabamaa. Birriin feestaal yookaan baala ta'a. Baala sana immoo daabboo tokko bituuf kumaatama baatte. Achi booddee immoo nootii hanga ammaatti nootiin Itoophiyaa, I don't know, hanga ammaa 100 darbee hin beeku natti fakkaata. Baruma nootiin Itoophiyaa print ta'uu jalqabe irraa ka'e barana miti akka 200 godhe. Kana booddee achi maallaqichi akka itti baannutu hin jiru waan ta'eef, akka biyya Zimbaabuwee fa'aa 1 million nootii fa'aa print gochuu nama gaafachuuf deeman. That's failure. Kufaatii malee guddina miti kun. Kufaatii akkasii kana keessatti sayyuu yeroo inni float godhu immoo naggaadeen akka barbaadetti zayitiin suuqii kanaa birrii 50, achii immoo birrii 500, achii immoo birrii 5,000 ta'uu danda'a. Uummati siichi dhiiga dhaboo'uuf deema. Akkanatti fakkaatu dhiiga nama boosisa. Maleesaa uummata kaleessa imimmaan boohaa turedha, imimmaan qoorsa miti, dhiiga nama boosisuuf deema. Sana irratti immoo maaltu hin jiru? Gama kamiin iyyuu beeke wantichi ituma warri ikoonomistii waan kana dhufanii sirriitti itti qorataniitudha rakkoo dinagdee kana revive gochuuf hojjetan ta'ee, nagaatu immoo hin jiru biyyattii keessa. Lolaa jira. Nagaan waa hundaa dursa. Biyya lolli jirtu, wal waraansi jiru keessatti, biyya mootummaan abbaa irree akkasitti caccabaa fi bututaa burkutaa jiru keessatti, daataa jiru immoo ummataaf dhiyeessuu caalaa sobaanii haguugee jiraachuu fedhu keessatti, uummanni waan deemu irratti waan ifa ta'e accountabilityn biyya hin jirre akkasii kana keessatti gabaan to'atamuu hin danda'u. Namni rasaasa bitee wal dhakaa'aa oola waan ta'eef. Uummanni bahee galuu dadhabee ukkaanfamaa jira waan ta'eef. Warri achirra jiru garuu har'ayyuu daabboo nyaattanii bulaa jirtu jedhee nama sobu waan ta'eef, biyyi kun kufaatiin ishee silaaftuu sammuu dhalootaa keessatti Itoophiyaa waan jettu walootii akkatti ani ilaalu kan biraa, akkatti sabni biraa ilaalu kan biraa, akkatti sabni Oromoo jechuu ani hin danda'u, akkatti Oromoon Itoophiyummaa ilaalu jira, akkatti Habashaan ilaalu jira, akkatti warri kibbarra jiru, akkatti warri kaabarra jiru, akkatti warri gara bahaarra jiru, akkatti warri dhiharra jiru. Sabaaf sablammiin Itoophiyaa Itoophiyummaa isaa akkatti ilaalee irratti waan walii galle common ta'e iyyuu hin qabnu. Biyya buna oomishtu maaliidhaa walii galaafaa yeroo buna Itoophiyaa caalaa warri oomishan hin ta'a. Coffee Arabikaa fa'aa Laatiinaa fa'aa jirantu jiru warri kuni kuni. Nuti identityn Itoophiyummaa itti walii gallu hin jiru jechuudha. Biyyi akkasii kana keessatti, biyyi akkasii immoo accountabilityn keessa hin jirre, waa hundi immoo sobaanii haguugamee deemu keessatti, dinagdeen akkasitti kufe kun wal waraansa itti fufsiisa. Wal waraansa akkasitti itti fufu kun immoo yoo jabaattee bakka irraa waraanaa jirtutti saba waraanaatii jirtuu sana hin jabeeffanne ta'e, dubbiin waan Sumaalee muratee mudatee, Liibiyaa mudatee, warra Yamanii Iraaqii mudatee suni Oromiyaa keessattis mudachuu mala. Keessumaa keessumaa ammoo Waraanni Bilisummaa Oromoo kan inni beekuu qabu, yoo wal dhaga'ee waliin tarkaanfatee Oromoo tokkoomsee, silaayyuu Oromoo tokkoomsuun egaa akkuma Dr. Gammachuun jedhee, tokko san godhin jedhee, tokko jechuun nama tokko gochuu jechuun yaada isaa jechuudha. Yaadni isaa immoo tokko Oromummaa irratti dha. Amantiidha. Amantii yoo ta'e, amantiin nama fidee walii hire, inni siyaasa biraati. Nutti kenname. Ani dhimma amantii kana irratti amantii namaatti hin bu'u, waan inni itti amanu garuu hin qabu. Waaqa tokkotti immoo nan amana. Waaqa sana immoo namatu walii qoqqoode. Fakkeenya tokko, namni boqqolloo tokko mulluu nyaata. Tokko waaddii nyaata, tokko akaawwii nyaata. Tokko immoo daakee maxinee nyaata, tokko immoo biddeen godhee nyaata. Boqqolloon garuu boqqollumaa, qabiyyeen boqqolloo keessa jiru immoo maaloo ishiin kaarboohayidireetiidha. Qabiyyeen isaa sanuma. Wanti inni yeroo ati waaddii nyaadhu, ati lakki waaddiin hin taatu, akaayee nyaadhu, ati lakki akaayeen hin taatu, mulluu isaa nyaadhu, ati lakki marqiitii nyaadhu, ati lakki maxinii nyaadhu ennaa jedhu, boqqolloon boqqolluma. Wanni inni walitti kennaa jiru waan bira, aadaa nyaataati wal dhaalchisa. Yeroo dhaqee wal lolee tokko injifatu, marqii nyaadhu jedhee marqitee nyaachuuf maal sitti gurgurata? Ani kaleessa waadeen nyaachaa ture. Amma aadaa isaa humnaan na fudhachiise. Aadaa nyaata boqqolloo. Boqqolloon boqqolluma, garuu boqqolloo iddoo biraa naa fide. Boqqolloon boqqollittii mataate sana yeroo na nyaachisuu barbaadu bifa ishee jijjiiree natti fida. Yeroo bifa jijjiiru immoo walii waan inni ittiin bilcheeffadhudha natti fida. Business natti gurguraa jechuudha. Kaleessa boqqolloo ani ibidduman qabsiisaa jalan kaa'an hawwata. Ati immoo fuutee humnaan na injifatte, marqii nyaadhuu isa kana sirriidha naan jette. Hayyee, marqee nyaachuu yeroo deemu boqqolloon boqqolluma, marqee nyaachuuf immoo jalqabayyuu daakuu na gaafata. Waan ittiin daaku sirraa bituun dhaqa. Aadaa nyaataa kee na dhaalchistee, achi immoo fiddee meeshaa nyaataa kee illee natti gurgurtaa jechuudha. Achirraa meeshaa ittiin daaku bitee ka'ee immoo ittiin bukeessuu na gaafata. Erga yookaan yoon tolchate yookaan immoo xuwwee ittiin marqu na gaafata. Sunsuma na gaafata. Waan meeqa na gaafata jechuudha. Amantii jechuun akkas. Namni waaqa namaa kennu hin jiru. Waaqni durayyuu jira. Jabbiin gaafa dhalattu jalqaba eessa deemti jaaldaandii? Gara harma haadha, mucha haadhaa qabachuudha. Eenyutu itti argisiisa? Waaqa jechuun akkasi, hafuuraa jechuudha. Nama keessa jiraata gaafa dhalattu. Namni nama fudhachiisu hin jiru. Namni namaa kennus, namni namarraa fudhatus hin jiru. Inni Awurooppaa irraa asii as nutti dhufe, yoo Afrikaatu gara Awurooppaatti kolonii gaggeesseera ta'e, silaa namni yoo nama ree wachaa laga bu'a ta'uu danda'a faata. Faranjiinuu jechuudha. Kanaafiyyuu Oromoon amantiin iyyuu adda san baafi namaaf fideetti kenna. Akka akkatti kennatametti immoo Islaamaa ta'u, Kiristaana, Waaqeffataa ta'u, waan barbaade iyyuu haa ta'u, kabajamee fi abbaan abbaan isaa hansaa fudhatee bula. Garuu wal nu waraanchisu, gargar nu hin baasu. Namni hundiyyuu waaqni tokkumadha. Waaqa burree jedhee isa kana isa kana jedhee waaqa sii kennu hin jiru. Hooda sagadaa, aadaa sagadaa fi amantii sana, akkaataa itti sagaddu, uffata isaa, waan meeqa, akkaataa itti galma sagadaa sana ijaartudha si jijjiirsisiisa. Achi keessa immoo buusii guddaatu jira, miseensa horachuudha. Kanaaf wal hawwachuu barbaada. Kanaaf wal ajjeesa malee waaqni achi taa'ee namaan naa ajjeese tolche iyyuu hin jiru. Waaqni tokko jiru sun immoo, hafuurri suni, akka jabbiin gaafa dhalattu otoo eenyuyyuu itti hin himiin duudaan sun kaatee mucha haadhaa qabattuu sana, amantiin hafuura nama keessa jiraata. Namni nama fudhachiisu nama dhaalchisu. Kanaaf Oromoon amantiin adda hin bahu jechuudha. Isa kutaa dhiisii, isa maalii dhiisii. Ammoo amantiin kan dhuunfaati, kan abbaati. Biyyi immoo kan walooti. Tokkummaa akkasii biyyi qabu kuni koomsina innee wanni nuti dhaadannuuf hin jiru jechuudha. Ilaalchi Dooktar Gammachuu illee akkasumatti fakkaata. Tokko inni durayyuu tokko tokko jechaa oolu. Waa waliin nu jiraachisutu baay'ee isaa malee waan gargar nu baasu homaayyuu hin jiru. Afaan Oromoo dubbata. Oromiyaati qabna. Oromiyaa immoo gabrummaa jalaa baasuu fi hiree qabsoo irra jirru bilisummaa dhaban. Kanaaf uummata akkasii kana qabannee hiree impaayera Itoophiyaa keessatti hireen isaa maal ta'uu qabdi jettu sanarrattidha hojjechuun nurra jiraata. Oromoon inni keessa jirus, inni ala jirus. Achi keessatti tokko uummanni Oromoo siyaasa keessatti baay'ee ga'a. Wareegama haa kaffaluyyuu malee hirmaannaa impaayera siyaasa Itoophiyaa jijjiiruu keessatti waggoota hedduu erga tokko hidhee Walloon cabee kaasee hanga goda Boorana gahu Wallagga gahutti duulli Minilik yeroos irratti deemee cabeetii booddee bayyanatee ka'ee siyaasa Itoophiyaa keessatti waa hedduu jijjiiruu irratti duubatti hafeera. Ammoo muka jigee ciisutti qottoon baay'atti. Silaa mukti qoree qabu guddaa jiru namni akka barbaade sarmee yaabbatee damee irraa murata. Kanaaf sabni of ijaaree yeroo dheeraa birookiraasii sana keessa ture wal dhagaa wal beeka. Sabni immoo xiqqoo akka Oromoo kanaa gabrummaa jala ture akka muka jigeeti waan jaartiifis hin salphata miti daa'imaafis hin salphata. Dargaggeessas haa ta'u shamarranii isa humna qabu hin qabnee fi mukti jigee ciisu hunduu bahee qo'ataa jechuudha. Kanaaf Oromoo akkasitti yeroo qo'atanii gama gama isa qooduun sun baay'ata. Kun hafuu qaba. Dhaloota keessumaayyuu carraansaa dhaloota qubaas dhaloota qubee ta'es kanaaf. Lamaan isaa wal bira deemee ABO'n WBO'n siyaasa waraana waliin deemsisaa jiru kun hiree Oromoo san akkasittiin murteessuuf deemu. Oromoon immoo kuma kitilii kuma kitil maalii miileenaan jechuudha keessatti hirmaataa jiru kun burjaajii keessa wal gashuu dhiise, quba walitti qabuu dhiise, kan darbe darbe silallee jalqabee jechuudha. Haa goyyomfamanii itti fakkaasees haa ta'u dadhabaniis haa ta'u waan barbaade. As irratti hojjechuurra warra kana nutu dhale, nutu dhalche, nutu oomishe, bu'aa oomisha keenyaati. Gabrummaa hundeen buqqisuu dadhabne dhaloota immoo itti guddisneerraa nuun jedhanii keessaa bahanii gadoomanii yoo ta'an iyyuu gaha. As tuttuquun sun sa'a eegee ofii nyaattu ta'uu hin qabu yookaan sa'a mucha ofii hootu ta'uu ittiin. ABO'n dargaggeessi amma qabsoo keessa jiru kun waan kana xumura itti gochuuf wareegama kaffalu gufuu ta'anii dura dhaabbachuu hin barbaachisu. Callisanii waan lafarra hin jirre, waraana lafarra hin jirre waraana tolchanii jaarmiyaa maaloo idil addunyaa gamtaa maalii jaal daandii masaa hooggana ishee godhanii daandiin kunoo kan yookaan anumaan immoo gara biraa zoonii akkasii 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 yoo hafe irra gaarii Oromoof hin taatu. Yoo rakkoon jiraatte Oromoon wal danda'a buusee walii kennuu ni danda'a. An kanaa achi ABO'n kallattii baaburicha hadiida sirrii qabsiisee deemu uummanni Oromoo isa kanatti jalatti hiriire diina lolu. Hireen biraan jiru. Diina immoo kan lolu qawwee qofaan hedduu jira. Kanaaf kana hundumaa keessatti qooda fudhatee Oromoon gara fuulduraatti waan uumamu kana keessatti kansaa dhadhaa mataasaa baafachuu danda'u irratti hojjechuu qaba. Sanaaf immoo egaa gaachana akka ta'ee jiru waardiyaan isaa Waraana Bilisummaa Oromoo ABO jalatti, Adda Bilisummaa Oromoo Waraana Bilisummaa Oromoo jalatti dhaaba ta'ee jiru jalatti adeemaa jiru kana waan ta'eef uummanni Oromoo inni keessaas inni alaas ololaaf bolola waa hundumaaf bakka kennuu dhiisee kana hojjechuu. Ololtuun hin ololtu. Ololti malee homaa. Utuma hortuun hortuu, utuma mortuun mortuutiin hortuun hortuun hin jettu. Haa mortu si hojii. Inni horuu numa horaa jechuudha. Akkasi. Dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenya egaa maree qophii addaatiin ajajaa olaanaa ABO Jaal Marroo qabannee dhiyaannee gara xumuraatti geessaa jirra. Yaada xumuraatiin gooticha Waraana Bilisummaa Oromoo dirree irra jiru akkasumas tokkummaa hooggansaa yeroo ammaa keessaa Fulbaana 10 2024 irraa ka'ee erga waal ta'ee caasaan gumii sabaa kan koree raawwachiistuu tolfamee hojii jajjabduun qabu dhageettii jabaan tokkummaa mooraa qabsoo bilisummaa Oromootti diina injifachaa jiru argame. Hojii jajjabaatu geggeeffamaa jira. Ammas carraa kana yeroo adda addaatti waraanas ittis argaama ture waan ta'eef gooticha Waraana Bilisummaa Oromootiin qaamolee qabsoo kana milkeessuuf socho'aa jiranii akkuma ammaa uummata Oromootiif dhaamsa dhaamtan gabaabinaan yaada keessan dhiyeessaatii. Ayyee, fayyaa ta'ii. Waraanni Bilisummaa Oromoo hooggana, qondaala, miseensa hundi isaatuu jechuudha. Hoogganni hooggana itite erga ta'ee wal dhaga'ee elaaf elaamee akka qabee fi qadaadaatti wali galee hojjechaa jira. Waan sana irratti waan hin jedhu hin qabu, hin jijjiiramiin haa dabaluu. Wal dhaga'uu jirra, wal dhaggeeffatuu jirra. Qilleensi nun seeniini akkasumatti itti fufnaa. Suni silaaftuu yeroo irraa yerootti wal argina waan ta'eef carraa kanaanis akkasuma jechuun barbaada. Hooggana taanee qondaalli Waraana Bilisummaa Oromoo dirree Oromiyaa zooniilee hunda keessa jiru lolee lolchiisu qorameellee ilaaleera lafa hooggansi isaan jirretti. Kanaaf qondaala yeroo dheeraa keessa muuxannoo lolaa horatee saayinsii lolaa itti du'ee dogoggora isaarraa barate waan ta'eef caalaatti kanaa olitti qophii adeemu hooggansi isaa wal ta'ee karoora baafatee kallattii kennuu fi fuudhee miseensatti dabarsee hojiitti hiikuu keessatti daran dachaa ammallee dirqama dachaa bakka of qopheessu, akkasumas immoo miseensi Waraana Bilisummaa Oromoo guutuu Oromiyaa keessa jiru isa kanaan duraa caalaa naamusni isaa akka sibiilaa jabaatee hawaasa isaa keessatti roorroon diinarraayyuu isa gaha waan ta'eefi roorroo sirna dhablummaa naamusa cabsuu kana hundumaarraa of qusatee maqaa isaa tiksatee maqaa silaa diinnillee nu gurraachessu baay'ee jira waan ta'eef isa sanallee farra isaa qopheessee irraa of eegee uummata Oromoo yoo beela'e waliin, yoo qabaates waliin ba'aa isaa gargaaree, rakkoo isaa gargaaree, rakkoo furuufii gargaaree kallattiin amma kenname akkasiin ta'ee jira waan ta'eef dirqama isaa immoo dirree lolaa irratti baatu qondaala isaatiin itti kennamu hooggana isaa irraa itti dhufu hojiitti hiikuuf of qopheessuu, bakka jiru hundumaatti immoo wal itichaa deemuu. Kanaan dura mooraa leenjii marsaa kamirratti akka ta'e beeku, dubbii baalli tokko yoo mukarraa buute mukicha waan miitu hin qabdu. Mukichi deebi'ee numa lalisa. Baalli sun garuu ofii cittee dhibbaddi biyyootti makamti waan ta'eef haga hiddaan buqqa'ee hin bannetti jira taanaan lalisaadha. Kanaaf ABO-WBOn akka qilxuu hiddisaa yeroo dheeraa lafa keessa gad fagaatee bubbeen kamuu hin raafneeti waan ta'eef qobboo taatanii hin jigiinaa yookaan immoo baala qilxuu sanarraa bubuutu taatanii ofumaaf hirbaata diinaa hin ta'iinaa. Bakka jirtanii jaarmiyaa ititetti galtanii hojii hojjechuuf of qopheessaa. Waraanni Bilisummaa Oromoo inni jaarmiyaa keessa jiruu fi warra akkasittiin illee baala qilxuurraa buute ta'ee jiru kanallee fayyisuuf inni deemaa jiru sun silaayyuu dirqama isaa beeka. Dirqama dachaadhas fudhatee hojjechaa jira waan ta'eef egaa galata hin qabu, sabaaf bahee lubbuu nan isaa miti, foon isaatu baata malee lubbuu sabaati. Oromiyaaf iddootti barbaadamtutti immoo kennuuf of hin qusatu. Egaa ammaasaa diinnuu ni beekti, gootummaan waan qolatu sana qolachaa, uummata isaafis waan ta'uu qabu, waan hojjetamuu qabu hojjechaa, gabrummaatti guduunfaa gochuuf waan hojjetamu irratti yeroo irraa yerootti ganama hirriba irraa ka'u, guyyaa rafu, guyyaa oolee galgala rafuuf deemu keessatti ganama inni arrabaa ka'u maalan hojjechuuf jira har'a Oromoo fi hireen amma lubbuun jirutti, galgala immoo har'a ooleera maalan hojjechaa oole, lubbuun jira, halkan kana immoo waanan dogoggore, waanan sirreesse, qabsoon maalirraa irraa eegdi, kan hundumaa of gaafachaa qabsoo haa tarkaanfachiifnu dhaamsa kiyyaa. Egaa Waraana Bilisummaa Oromoo baay'eensaa inni amanu numa amanaa, gariin immoo ijaan argine malee hin amanu. Kan ololallee egaa wallaalaan kee hedduun jira. Jaalmarrooni baqatee faa diida jira jedhanii. Egaa kun Taanzaaniyaa miti, Oromiyaa ma. Inni kunis dirree qabsoo irra jira. Qabsoon immoo nama laalanii miti, kaayyoo laalaniiti. Kaayyoon immoo kaayyoo kumni kitil irratti wareegame, dhiigaanidha barreeffame, lafeenidha utubame, lubbuudhaanidha tikfame waan ta'eef kaayyoo sana hordofaa jechuu barbaada. Fayyaa ta'i jaal Daandii. Egaa si ga'a kana caalaa, atis ulfaadhu. An kanuman qaba. Egaa dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenya kabajamoo, kan isin hordofaa turtan qophii addaa Arraata Biyyoolessa Oromiyaa irraa isiniif darbaa jirudha. Egaa qophii isiniif darbaa ture kanaani dhimmoota adda addaa irratti ajajaa olaanaa ABO Jaal Marroo Dirribaa Lammeessaa bakka hojii jiranitti Oromiyaa dirree waraanaatti argamnee eebba irratti argamanii dubbii dubbataniin cinaatti gaaffii deebii dhimma mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo impaayerittii haala waliigalaa qabsoo deemaa jiru ilaalchisuudhaan yaada isaanii akka nu qoodan, ejjennoon dhaabaas maal akka fakkaatu akka nu ibsaniif affeerree yeroo hin jirre irraa waliin teenyee yaada hawaasa dhaga'uu qabu. Miseensonni Waraana Bilisummaa Oromoo akkasumas akka dhaabaatti ABO deeggaraa fi mararfataan irraa hubatuuf isiniif dhiyeessaa turan kana fakkaata. Fuulduras dhimmoota adda addaa irratti hooggantoota dhaabaa ajajaa olaanaa dabalatee hooggantoota sadarkaa sadarkaadhaan jiran irratti dhiyeessinee hawaasni maal jedha, qaamoleen adda addaa maal dubbatu, burjaajiirraa maal kaasu, daandiirraa maqsuudhaaf bololli ololli maal akka fakkaatu, dhaabichis maal akka fakkaatu kaasnee ga'umsi siyaasaaf waraanummaa dhaabichi qabatee jiru galma isaa akkaataa inni itti ga'uu danda'utti toora isaarra deemaa jira akka jedhu yaada isaanii isa dhugaa hojii irratti agarsiifamaa jiru nuu kaasu isarraa akkas hubattanii hojii hojjetamuu ammallee itti fufna. Araanni Biyyoolessa Oromiyaa sagalee cunqurfamtoota, sagalee Oromoof sagalee qabsoo bilisummaa Oromoo ta'u itti fufa. Karaa TV, karaa raadiyoo, karaa raambilii, Tiwiiterii akkasumas immoo Yuutuubii, Telegiraamii nu hordofaa jennaa. Maatii Arraata Biyyoolessa Oromiyaa ta'a. Saba guddaa, miidiyaa guddaa, biyya walabaa ijaarsuu keessatti daandii xurree sirrii agarsiisuuf deemuu ta'uu keessatti qooda keessan baadhaan baadhaan dhaamsa keenya. Isin waliin kan ture ogeessota Arraata Biyyoolessa Oromiyaa waliin ani Daandii Elemooti. Hayyee Salmaan. Hayyee. Iddoo galatoomaa. Fayyaa ta'e. Yaa Oromoo shimaalli keenya jawwee hawwisoo akka raasa qawwee orminuu sirraatti laale hawwee komitii keessa yaasi dawwee akka shakii raahii galuu bawwee akka shakii raahii galuu bawwee yaa Oromoo. Shimala soofee qabee irraa hafee hiriira fuudhee dhaqee hiree ofii ofii murteeffachuudha Oromiyaa of harka deeffadhu dhiiga ofii gannaqee akka karaa irraa duraan fayyine warri karaarraa maqee.